Teessee rabbii keessa gartee salaata eeggatta. Eeggachuun kana. Ammoo waan hin taane keessa bultee osoo mobaayila laayitu osoo waan adda addaa tana alama kanarra deemtu yeroo addaa tana keessa waan addaa jirra beeka. Waan addaa jira amma keessaa hoo isin dhiisii namoonni warra kitaabaa jedhamu darasaan takka takka hedduu salaata kanarraa dagatti. Mee maaliif yoo jennu taate namaan karaa isa faayyeeti achi buta. Akka jiru shayitaanni mirgaaniin itti dhufa, bitaaniin itti dhufa, duraaniin itti dhufa, boodaaniin itti dhufaan sun nu galuu qabdi. Mirgaan si dhufuun akka nam nama qaraayisuusu si godheeti. Oolaanii irra bultee subii dhiyaatte gachiifta. Subii tana ooloo ati guyyuu eessa salaata? Jammaan dhuftu maallaqaa jettee akkasiin namaan qaraayise jettee itti bultee oggumaa duun lafaa baate kaatee salaatta. Diinuma beeka. Yoo sheekaa oo bargaamu warqa qaba imaamaan isaa gosa qofaati. Bargaa jala sabati afaan baanaa bara. Lala. Ammas namni kun waan si ajaa'ibsiisu irraa gorsitu sin dhaga'u itti himtu sin dhaga'u. Sirra beeka. Sirra beeka. Bargaa kitaaba dha'u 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 godha bara. Inni gaa antachittiin karaa isaa inni samitti karaa isaa bulee bara. Akkasii mi? Naaf illee isaa walitti dhiyaannaa waha. Inni sami karaa isa. Lala. Mirgaan itti dhufe namichi kun amma hin koflin naa bara baleessa kiyya. Mirgaan itti dhufe. Hin laalamu salaanni isaa haya namichi gaafa an salaatiin saahuunaan sun darasaan tun keessa seentu mi'a jennu mee. Lala an salaatiin saahuunaa darasaan keessa seente lala. Mee gabaree bichaadha ka keessa seenu. Moo naggaadee keessa seenaa laala. Bakka tana ofirraa laaluu qabna. Nam meeqaatu bakka tana hongoo keessa jira jecha. Laala jammaa darasaa kana laalee nama hedduutu karaarraa maqe. Akka jijjan gaaf tokko namni tokko Yahudaadhaan nini diin keessa kun diin bareedaadha jijjan. Ammoo nama isin arkuutu seenne jijjan duuba. Akka mana bareedee bareede ka hulaa dura masqaan taa'u mana kana silaa namuuf seenu mana fedha masqaa kana sodaaf hin seenne jedhan duba. Lala islaaminaan diin haqaati dhiiran qabdu akkasi bar dhiirti islaamin dhiirti islaaminaa eenyu nuhi nuti ummata fayyaa qabu ta'uu qabna beeka. Ummata nama gorsee ifiifis gorfamu ta'uu qabna. Ummata namuma gorsee ifi immoo kana biraa jiru yoo taane faallaa yoo taane beeka ataamuruun annaasa bilbirri keessa seenna beeka. Qajeelutti. Ammas ahkaama diin kan adda baafachuu qabna. Adda baafachuu qabna. Waan adda baafanne nama himu qabna. Waan adda baafanne nama barsiisuu qabna jechaadha.